سيقل قودك أبدا وليخا لال أما نمني صدركاك أبو بوليس خوب إيس قطري في أفتن نمني نيسان قمك أبساويتي خبجم جاورا ما نما قطع سياساتي نما كي توبيتي سيقل نما كي توبيتي صدركان إساء الفودبتي ديمو جرتو أما جاور قطر كيفتا والله واتك قدوم دنديس جاور مار كان قبو جاور نمني سلقون جرو جاور كجولي بيا ربا قبا ديما ميتركشو خانا آتيس داوتي بسافاني جيچو مطوران آتي جيچو مجرتا إساني سوزوبكنا جاني قبا ديما تكرين ديگو مارين قدو ميتركشون قدو واتك كنفيدو أسوما جاني تكرين قد خونيس أزوما غرتي همان فيدو أبي يكنا أبي يموتي ميتركشو خطوفتا خنالال اتخاذ ديتينجا is over تجولي بيا ربا مو خوالين فيتو جرو أبي متاساتي أكتروني غرو أرسي خيساي غدوفن ورا مكا جاور كينج جوخن خنا ولي أسيسي تشيز كابون امبرباچس وغارب بي ولي تيمو خمو خنا ديغرتن جاور كينج جيجتني والله لان ديغرو جراتن ديني جاور غدان جرسن خجاور كينج جوسن إفيفو جاورو أركان فدن ورّي أسيغرتي جاور الربسخوني في ورّي تشي جاور كينج جوخن والقبا قبن وجه وجتن خايو نساني أخيخ نساني قلم نساني توك سمالي أبي ملكي سودا يجو سيال أبي ملكي سودا يجو ملكي سوني دن ديساني قرو أبدا ندن ديسو تنقو بيغتي هند ندن أبدا نسيجي وانتتو أبي جلال جلا غورم تيجي جني نسار كا خود تيجرتي دبلوماسي نسا زيرو تيجرا أكاونتين ايكونومي نسا زيرو تا تيجرتي سيال إيرتي تين تبچاتي بر أكنا ما خباس الر تبچو بيخو اتخفلا انجوي قدا يوم ما وانت دفني أصونين كوباين الدوفوني أرومو ماهو ولتي أرارسون دن أرومو في أرومو والفتي والله جاور ما متوسو هم نقوتوني تيجي كأشيله باتي تكرر كابي جتين كم سوينه إبا دبتين بيرا وان إنسر كيس بيخون كباي وماما أبي يدي يقول دبي ما ديوان إنتاني بريسو تناسي فكاتة كوباي فتشو جرانمو غافا سبمو فيديو تيجتن أولكادا إس بردرانو نتجاور نبينا أبا كيروتي بردرانو خنمو ورّي جوي سنو مخارر رب سخناي لينقد داسي سنو ما فارس يا جاور كو مارو نانجتا يا جاور كو ميتركشو نانجتا جيتني سنو ما ولي وندتي باسي فارس لينقد داس دابا دبين سننتاني سننجن الراس تننتاني دابدا سننجن ناي دابچو ددني أكما لينقد قبتني الراس سنو ما قبت موتمان umna sadi qaba isin jenne jira dinagge military siyasa abiyyi military male dinagge narka xutte jirti siyasa nisa gafa duri jawar muhammad bollo marmela udani khaysa darbe namni undu uf jeb bira xutu jira siyasa sa ega mililik asbas ebot xutte jechu oso warqi afefi oromon indabat milisha khanar rayeti ajjese jirachu jira خنيس أصون الجيسو بودا هبو في أدادا ساقا فالجيسي هاي أدادا تيانا جيسا جيتي غرتي هركر رافود أتايج أكا جوليتي تكوتي أرياني ودو خيسة موتاني أكا جوليتي تكوتي سيقالي سنيفو أبو خديرا ونين سيدامو أكا إلما بيجتيتي أكا بليس خيتي وان كان الراداب وان كان الراداب ريبي ولولا نمو دوباتا اي ما سانجران اكاونتي وادر بيس ارغو جيرو خون نوتي ابلون جن نوني بينا اي نيوكا غدو جيرو وان كان غارو
gaafa maqaasaa gabbaafnee dubbachuu teenyu ni dhuftii jechuudha. Ni dhuftii jechuudha. Warri kun warra osoon shaadaan qabanne kophee malee chii ba'uu taa'u. Saniifu ana akka yaada mataa kiyyatti dhaabbuun siin jaa hin dhaabbattu itti fufi mirga keeti. Mee wahuma ati fiddu eena. Mee jaawaruma ati xiqqeessitu eena. Mee abiyyuma ati baraartu eena. Itti fufi. Obbolummaadhaan gartee akka obboleessa dhaabbu jennee kadhannee diddeemi itti fufi. Sigale. Sosaniifu ummanni keenya wanni beeku qabdan tanaa jechuudha. Warri immoo ummata kabajamaa siqqooman durratti sababa kanaan ololuu barbaadan amma akka waan ummanni Arsii guutuun Jaawar deeggaru jiru Abiyyi mormu jiru godheeti haasa'ee jechuu Khadiir. Bar Biraanuu Juulaa sun faana Arsiidha. Adda beeytaa jiran. Leencoo Baatii faana Arsii Amiin Jundii faana. Warri maqallaba safara faarsee bulaa safaru jiru kun Amiin Jundii ijoollee Arsiitii beeytaa dura. Wanta itti aanaa waajjira paartii badhaadhinaa faana wanti tamaam wantiin Arsiidhaa bara. Oromiyaa tana awwaluu abdii faan pirezidaantiin itti aanaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa. Eebar hoggii jara kana walii qabdanii dhooytaniis if maddii laalaati. Sigale siyaasaan tun beeytaa if maddii lallaaluu feesifti. Ati mariphee ololuma gartee qallaba safareetuma achi as wantajii jeesan qofa arku jirta malee jarri barichi ifiifuu eenyu caalaa isaanii guutuu bara. Laala wanniin akka obboleessa si kadhadhu obboleessa kiyya Khadiir keenya. Wanniin akka obboleessa si kadhadhu mana daawwitii keessa dhaabbattee dhagaa alan nama gadi hin darbinu. Afaan Oromooti sirri sii gala. Mammaayisi kun sii gala. Sirri sii gala. Jarrichiis isaanumaatu guutuudha jechuudha. Ichiis isaanumaa guutuu. Akkamma waan isaan bakka Abiyyi jibbanii Abiyyi sababa jimmaatiin yoo Oromoon jimmaa milkooyti yoo maarreen milkooyti yoo miitirqishoon milkooyti isin hin gammaddan ja'a gartee viidiyoo isaa hoggiin argu ni rifadhe. Sigale ummata Oromoo guutuu lakkaa'ee Arsii qofa keessaa hambise. Okay, awwaluu abdii sun sirraa gammada. Yoo dhiiga Oromollee dhugu jiraate bar gosa isaa hin jibbu. Biraanuu Juulaa sirraa gammada. Leencoo Baatii faan sirraa gammadani. Warruma ati beeytuun siima warra jala kanaa warra caffee Oromiyaatii fi wanti warra gartee itti gaafatamaan caffee Oromiyaatii fi guutuu gartee qindeessituu fi waa hunda caffee Oromiyaa hundi jara kana. Mee addaanim jarri kun sirraa gammada. Wallaalli jaartii sheekan nama ajamsiisaa ajansii galte. Sheekotii biyya teenyaa jiraafee taata. Yoo ati jaartii satti ajamte waasi qaraan. Meeshaan kee kun oluman jukkanuma jeetta. Digale. Kan meeshaan irra gogogi dhufeeti wallaalli jaartii sheekan nama ajamsiisaa. Jaawar yoo jibbaa dhuunfaarraa qabaatte siifi faarsee bulaan haarain qaallitti Adaanecha Abeebeeti Dr. Alamuu Simeeti wayii tokko lamaa sigale jalaa gubbaan jaru maami oggii Abiyyi wajji isaan hin jiranii jaanii isaan kana balaaleeffatan wantiidha garuu maaliif Jaawar irratti duulli jabaate sigale maaliif Jaawar irratti duulli jabaate namni tokko gaafa hojii jiru duulaatti jabaata. Erga Jaawar Mohammad as deebi'ee politikaalii shiifti ta'eeti paartii mormituu harka deebi'ee jechuudha.
dadhabinni mootummaa cabinsi mootummaa sirriitti akka daawwitiitti akkasi mul'isu jira jechuudha. Kana je tokkoffaa maal jedhanii lafa kaan mootummaan keenya mootummaa misoomaati magaala tolchuu deema miitirqishoo tolchuu jira maarriyyoo tolchuu jira jeen jaawar biliciin mana shiishaatti baasee amma piippii biliciidhaa dheessitu gartaniisin nuutu oggee arrabsuu deemu jaani malee piippii biliciidhaa dheessitu gartanii hin jiru jechuudha. Itti gallakkisan abbaay dhaqan way kunoo siidaa gootaa dhaaban way siidaa gartee maarree dhaaban jeeti siidaa maalii dhaaban ja'aniiti iyyuu turan gabbeeti siidaan mallas dhaabbachuu qaba. Maaliif waan kana keessa beeka jaawar mallas hangamta akka waan kanarratti laffe hagamta akka jaare hagamta akka gartee qaallichi kun osoo hin jaarin akkanumatti akka baqbaq juwaan beekuuf siidaan mallas jaaramuu qaba. Ichitti harkaa buusee jechuudha. way bahara diima fiduu deema zeelatti harka dhiqanna way maareetti harka dhiqanna eeltiraan macaccabsina way loltoonni oromoo lafaa kaa jedhaniiti mazmuurii tana takka khadiir martuu tama gartee farshubatti naqaniituma gartee maallaqatti kenninaan galaanoo jechisiisan. Maaliif galaanoo jetti? Galaana balaa yaamu jirti sigale galaana balaa yaamu jirti moo galaana khayrii yaamu jirti ozoon hin beekne hiishni isaanii guutannaan dabbaa dubraa kana dura qabnaan mazmuuriin galaanoo jechuma bakka galaanoo hoggii jettu lakkii galaanaan nu fuudhaa hin ta'u. Ummanni biyyattiitiis qaallicha maraataa dhageeffattanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifattanii osoo oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifattanii jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hay hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee ilaalee jechuu sigale tanaa sarkaa wab godhe namichi waan ololu dhabe faraqataan zinnaash fudhatee harkarra kaayyatee mallaa keessa kuntuuta akka nama jaalala beekutti sheeyxaanni cubbaman asitti gallakkisee baale dhaqee yaa baale isin bar Itoophiyaa guutuu nyaachisuuf dandeessanii way maarree dandeessanii waan baale keessa jirtu rakkina ummanni baale keessa jiru misoomni ka baale keessa hin jirre qaallichi ka fakkeessaa fidee dura kaa'ee jira.